Takkatu ture. Addunyaa kanarra dubartiin pirojektii guddicha ummata Muhammad keessa gad dhaabde, ka waggaa 1000 ol tajaajile, kan dhalli namaa hojii isiin hojjette sanirraa waggaa 1100 ol irraa tajaajilame turte. Isiin jaartii mooticha duumessatti haasahee, faqaala lissahaab, duumessatti haasahee, "Yaa duumessa, bakka feeten roobi, wanni ati biqilchite magaazina kiyya gala," jedheen. Jaarsi isii mootii sani. Abbaan isiillee mootii ulamaa jaalatu, ka ulamaan hoogganamu ture. Abbaan mootii, jaarsi isii mootii, obboleessi mootii, ilmoon isiin deessellee mootiidha. Haadha qabeenyaa, fuula isii dura hojii isiitu bareede. Haasawa isii caala akhlaaq isiitu bareede. Qur'aanni suuraa Faatiharraa eegalee haga Suuratu Naasitti qoma isii jira. Of qofaaf haffasteen dhiifne, dubartoota 100 haffasiiftee, wayta mana isiin keessa galtu bira dabran waan kinniisni mana keessaa gigiisu, kinniisni mana keessaa xiixu fakkaata jedhan, bareedina sagalee dubartoota 100 isiin Qur'aan haffasiifte irraa kan ka'e. Bakki isiin jiraattu Bagdaad. Ajmalu madiinatin arafaha taariikh. Magaalaa Islaamni too'atee bulchaa ture keessaa magaalaan akkaan bareeddu seenaa ummata Nabi Muhammad keessa, sallallahu alayhi wasallam, Bagdaad. وكما قيل لأحد الصالحين بعد موته، salafa tokko eeganni duniyaarraa deeme Bagdaadin jiraatee, erga inni Bagdaaditti du'e booda manaamaan namni argee, "ماذا قال لك ربك؟" Rabbiin kee eegaati si bira dhayxe maal siin jedhe jennaan, "جئت من الجنة إلى الجنة." Magaalaa akka jannataa bareeddurraa gara jannataa dhufte naan jedhe. Bagdaadiin baadha. Dubartittiin mootittiin abaaboon ummata Muhammad keessaa baate, lafa gammoojjii dhokkaahe, lafa awwaara akhlaaqni bade keessaan ol baatee seenaa dalayde. Guyyaa tokko gaala yaabbattee maatii isii wajjin gara Makkatal Mukarramaa dhufte. Bagdaad irraa haga Makkaa kiiloomeetirii 1000 oli. Karaa kanarra bishaan hin jiru. Hoteelli hin jiru. Wanti nyaatanii dhugan, bakkatti boqatan tokko hin jiru. Dheebuu fi dhiibbaa rakkoo ummanni fuula Rabbii, keessummoonni Rabbii gara mana Rabbii deeman argan argite karaa kiiloomeetirii 1000 kanarratti intalli tun. Intala distii qofa dhiixee, uffata qofa kaawiyaa gootee, shunkurtii qofa cirtee duniyaarraa hin deemne. ما عاشت لنفسها. Ummata Muhammadii, pirojektii alaabaa ummata Muhammad ol fuute. Kiiloomeetirii 1000 kana hunda irratti osoo deemtu rakkoo ummanni hujjaajotaa karaa Bagdaad irraa ka'anii haga Makkatal Mukarramaa, muruuran bimadiinati rasuulinaa sallallahu alayhi wasallam, madiinaa Nabi Muhammad bira dabranii rakkoo isaan argan argite. Hajjii kana keessatti dheebuu ummata kanaatii fi nyaata ummata kanaatiif jettee kuma bakka 52,000 baafte. Meeqa jechuun? Kuma bakka 52 jechuun miliyoona 52, dirhama miliyoona 52 baafte hajjii takka keessatti. Haadha qabeenya takka akkana dhageessanii ummata Muhammad keessatti dirhama miliyoona 52 ummata Muhammadii gadi nayxee. وكما قال المؤرخ العظيم ابن الجوزي في كتابه، كتاب isaa seenaa guddicha keessatti mujallada 25 ka barreeffame، Ibn al-Jawziin abbaa seenaa guddicha ummata Muhammadii taarika barreesse waan jedhe, intalli tun. Rakkina ummanni hujjaajotaa argan argitee, waytuma san mahandistoota warra karaa tolchu, warra bishaan baasuu danda'u, warra eela qotuu danda'u waytuma san ajajje. Bishaan laga Xaa'ifirraa akkamitti jallisii gaarreen keessa tarsaafnee Makkatal Mukarramaa fi hujjaajotaa bishaan baafna jettee marii teessifte. Mootiin fakkaattu isiinuu? Yeroma sanitti mahandistoonni gaarreen Makkaatii fi naannoo Xaa'if jiru qo'atanii qoratanii qotan. Bishaan kiiloomeetirii 100 ol irraa gaara keessa qaxxaamuree dhakaa jala bahee, karaa hadaa osoo hin taane gaara hadaa jedhamu jira, gaara guddicha karaa Xaa'if hin geessu. Karaa lama jira matii Makkarraa. Karaa lafatti gadi maxxanuun karaa gaarreen hin qabne keessaan baaftee gaara Arafaa, bakka guyyaa Arafaa ilmi namaa fuula Rabbiitiif dhaqee itti milkaahu jalaan, gaafa Arafaa namni achi dhaqee dheebuun hin dhumin jettee, bishaan isin sararri isin gaafsan qotte baatii 2 dura ija kiyyaan argean. Haga har'aa duniyarraa hin banne bishaan isin qotte sun. Haga waggaa 42 duraatti bishaan san Su'uudiin dhugaa turte. Waggaa 1100 ol bishaan isiin qottee ummata Muhammadii baafte. Maqaan isii Amatul Aziiz bint Ja'far ibn Al-Mansuur Zubaydaa rahimahallahu rahmatan waasi'a. Zubaydaa wanni jedhamteef, afaan Arabiitti Zubaydaa jechuun nama fuula bareeduun Zubaydaa jedhaniin, dubartii fuula bareeddu, fuula iftu. Ni bareeddii jedhan fuulaan. Qaamallee qabdi, dheertuudhallee, faaya warqii isiin biyya Hindii fi biyyoota gurguddatanirraa fiddee uffattu dubartiin akka moodeelitti ilaaltee uffattee jaarsaa afoo deemtee bashannanti jedhan dur. Moodeelistii turtellee yeroo sanitti Zubaydaa. Zubaydaan seenaa waggaa 1200 jala dhihaate haga har'aa bishaan yaa'u, bishaan dhugamu ummata Muhammad keessaa qabdi. Gatiin kee, ulfinni kee, kabajni kee, taajaa fi faayaa fi faaruun kee kaleessa bakka kana ture. Osoo Nabi Muhammad addunyaa tanatti hin dhufin sallallahu alayhi wa sallam, qaroominni dhoqqe irraa ijaarame ka warqii irraa ijaarame miti. Moototiin duraan dabran Nabi Muhammadiin dura biyya Faaris, magaalaa biyya Iraan dhayxee yoo dhodhooyte, tuffii dubartii qabanirraa namni tokko adaadaa isaa jaartii godhachuu hin danda'a jedhee kitaaba mata Faaris keessa barraa'ise. Bira dabree waan gurri keessan dhagahuu qaanfatu ka taarikni addunyaa barreesse, namni haadha ofii fuudhuu hin danda'a jechuudhaan Faaris murteessitee kitaaba isii keessa keesse. Jira taarika duniyaa gubbaa. Hayyuun Giriik beekamaan qaroomina addunyaa kanaa isa hangafaa jedhamuun addunyaa gubbatti haga har'aa Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota guddatan dagaagan jedhaman keessatti leellifamu Sokraatos dubartiin summiidha jedhe. Abbaa qaroomina guddaa jedhamuun Awurooppaa keessatti haga har'aatti faarfamu, dubartii jechuun muka summiiti jedhe. Kan yoo achi ilaalan bareedu ka yoo dhandhaman nama ajjeesu jedhe. Simbirreen abaaboo bareedu seeteerra qubattee nyaattee duuti jedhe. Kanaafuu isa dubartii guututti dubartii lagatee dubartirraa fagaatetu summii addunyaa kanarraa nagaa bahe jechuun kitaaba isaarra barreesse. Sokraatos. Soqraaxos kaadhama afaan Arabiitiin beekamaadha addunyaa irratti. Kitaabban Kakuu Moofaa fi Haarawaa iddoo keewwata 52 olitti mirgi dubartii matsaafa keessatti akka gadi qabame, dubartiin takka bataskaana keessatti haasa'uu mirga hin qabdu. Warra amantaa kiristaanaa kitaaba isaanii keessa jira. Yoo waa gaafachuu barbaadde qeeysicha fuuldura dhaabbattee gaafachuun isirratti yakka dhorkamaadha. Manatti galtee abbaa warraa gaafattee abbaa warraa dhufee bataskaanaa gaafataaf. Dubartii rifeensi isii tokko yoo mul'ate guutu cirachuu qabdi jedha Matsaaf Qudduus keessatti. Dubartiin jedha kitaabuma isaanii keessatti. Osoo bataskaana argitu dubbachuu yakka jedha. Kitaaba isaanii keessa jira, kijiba hin keenye. Bakka 52 ol mirgi dubartii itti sarbame Matsaaf Quddus keessa jira. Kitaaba Yahudaan barreessite keessatti namni ilma namaa jannataa baase dubartii jedhanii amanan. ومن المؤسف، waan nama gaddisiisu keessaa, ummanni Islaamaa gariilleen Hawwatu Aadamii muka san nyaachisee jannataa darbe jedhanii haasayan. Kijiba kun. Arabni dur har'a gatii Islaamummaatiin dubartii taaja gootee matarra kaa'atte, boolla qotanii jirtuu awwaalanii, gariin bishaan keessa gadi ruuqanii achi keessa ruhii keessaa baasanii, dhooqaa fi dhoqqee khasaaraa musiibaa kana hunda keessa turte keessaa Nabi Muhammad dhufee isin fuudhe, sallallahu alaihi wasallam. Achi keessaa isin baasee Nabi Muhammad. Dubartiin nama keessaallee guutuudha. Haawaan garii dhiira gahuu dadhabdu malee, kun uumama. Waan dhiirri dalaguu hin dandeenye jira ka dubartiin dalaguu dandeessu. Waan dubartiin dalaguu hin dandeenye jira ka dhiirri dalaguu danda'u. Warri sii fi ati dhiiraa fi ati dhiiraan qixaa, bakka dhiirri oole ooluu qabda siin jedhe sun, bilisummaa kee barbaadanii osoo hin taane, karaa ittiin sitti achi bahan bilisummaa barbaachuudha. Siif karaa baasuu osoo hin taane, maqaa kanaan, jecha arrabni isaa damma fakkaatu kanaan sossobanii sitti bilisummaa baafachuudha si bira gahuuf malee si bilisummaa baasuufi miti. Dubartiin bakka dhiirri seene, bakka dhiirri dhaabbate hunda dhaabbachuu qabdi warri jedhe sitti fakkeessan malee dhugaan si hin. Erga dubartiin dhiiraa wal qixa taate, bishaan daakkii irratti dhiiraa dubartii waliin baatu agartanii takkaa wal dorgommii? Wal dorgommii atileetii fiigicha irratti dhiiraa dubartii maa waliin hin fiisifne duuba? Qophii ispoortii booksiidhaa wal oofan dhiiraa dubartii maa walitti hin baafne? Egaa dubartii fi dhiirri kan wal qixa ta'u taate, maa walitti hin baafne? Jecha sammuun hin fudhanne, ka amantiin faallaa isaa barsiisu, ka dhalli namaa ittiin amanne lafa keessa Yahudaan. لأنهم يعلمون ummata Muhammad diiguuf, shabaaba ummata Muhammad kararraa qabuuf, karaa gabaabatti Qur'aana kana hijaaba fuula isii irraa baafnee Qur'aana irra dhooynee, isirraa hijaabni bahe, Qur'aana irra hijaabni bu'e, gaafa kana isin dukkana malee homaan agartu. Baaburri ummata Muhammad kararraa dabru yoo barbaachise, akkuma Yahudichi kitaaba isaa keessatti dubbate, كأس وأغانية يعملان في أمة محمد، biiraa birciqqoo takkaa fi dubartii qullaa deemtu takkatu gaha jedhan. Dargaggoota ummata Muhammad kararraa kaasuuf boombii 1000 itti dhoosurra biiraa birciqqoo takkaa fi dubartii qullaa deemtu takka gahaadha jedhan, dubartoota ummata Muhammad kararraa dabarsuuf. Yoo ati mana keessaa tolte, akka ati dhiira baaftu beekan, akka ati goota baaftu beekan, akka ati gootota addunyaa, moototi addunyaa oomishtu waan beekaniifi, ati mana keessaa kufuun, ati mana keessaa kaayyoon kee carqii irratti deebi'ee huccuu jijjiiratu, kophee makan anummaan kophee mucattiin sun godhattu an godhadhee arga, huccuu ebaluu sun godhatu moodeelistii masii ta'a, kaayyoon kee guutuun jasada qofa irratti, qaama kee qofa irratti, kophee fi uffata gubbarra godhattu irratti akka deebi'ee, kaayyoo waan dur dubartiin seenaa qabdu, dubartiin ummata Muhammad qabdu dalaydu akka ati hin dalayne wanti si godhaniifi, karaa gabaabatti ummata Muhammad irraa haajaa bahuuf si kuffisuun tarkaanfii number one, tokkoffaa ta'ee akka argamu waan hubataniif. Gatii kee, ulfina kee ati akka maletti of laalte ta'a. Jechoota warra beekumsa hin qabnee yookiin warra beekumsa hin hubatinii, baratee barnoota hin hubatinii laalte. Haasawa namni gariin arraba irra si deebisee si tuffatu laaltee, ija gadi bu'aadhaan, ija gadi cabeen of hin laalin. Nabiyallaahi Aadam alayhi salaam erga Rabbiin uumee jannata keessatti kophaa ta'e. Ataakiltiin hundi osoo jiru, wanti nyaatan, uffatan, ittiin bashannanan guutuun osoo jiru, Aadam hir'ate. Keessi isaa kun guutuu dide. Jannanni jannatatti fakkaachuu dide Aadamii. Achumaan Rabbi jalla fi culaah. Fa'akhadha qix'atan min dil'ihi. Cinaacha isaarraa lafee wahii cabsee Rabbi. Cinaacha diriiree taa'u kanarraa lafee tokko hir'ise Rabbi. Cinaacha sanirraa ogummaa fi dandeettii isaatiin sanuu cinaachi qariibun min alqalbi jiddan jiddan, bakki dubartiin irraa uumamte qalbitti dhihaata. Cinaacha kanarraa uumee nama guutuu godheetiin Aadamiin bira kaa'e. Wayta kana gammachuun Aadam guutame. Hatta aljanna mastaxa'at an takuuna jannatan kaamilaa illaa biki. Jannannuu jannata ta'uu dide yoo ati keessa jiraatte malee. Kullu rajulin jaa'a ila addunyaa kaana yawman min al-ayyaam fi baxnik. Dhiirri addunyaa kana dhufee addunyaa kana guute hundi jalqabni isaa garaa kee keessa turre, manni dhalli namaa keessaa bahe hundi garaa kee keessa ture. Wa kulli nabiyyin anti rabbaytihi. Kulli nabiyyoota addunyarra jiranii isintu dhalee isintu guddise. Wa kulli aziimin antum sana'tumuuh. Jabaa fi guddaa jedhamu hunda isintu bocee gadi baase. Wa kullu shujaa'in, goota addunyaa kana hunda isintu qaree nama godhee gadi baase. Haadha si godhe Rabbi, jannata miila kee ke jala kaahee, yoo miila jannata haadha san kabaje malee namni jannata seenuu hin danda'u. Kabaja keeti kun, gatii keeti. Haadha warraa si godhe ka yoo si fuudhan malee iimaanni dhiira tokkoo hir'uu ta'ee taa'u 50% kun itti guutama, isitu itti guuta. Adaadaa si godhe, bimanzilati al-ummi kama qaala al-habiibu sallallahu alayhi wa sallam. Adaadaan akkuma haadhaati Nabi Muhammad jedhan. Intala si godhe Rabbiin, litakuunii hijaaban liabiiki min annaar. Abbaa keetiif, abbaa si guddise, abbaa si argateef hijaaba, girdoo guddicha jahannami irraa ittisu akka taatuuf, kuni gatii keeti. وكل مفكر وعالم وناجح ومخترع، عالم addunyaa kana guute, beektota addunyaa kana guutan, saayintistoota addunyaa kana guutan namni oomishee gabbaase si'i. Ulamaa duraanii taarika bal'aa quba qabdan. Saayintistootuma addunyaa kalaqa gargaraatii warra mabraatii kana ibse. Fakkeenyaa Toomaas abbaa mabraatii ka golaa fi hagicha addunyaa kana guutuu ibse jedhamuun beekamu, eenyutu Toomaasin si godhe yoo jedhaniin, osoo afaaniin hin dubbatin areeda isaa kana jalatti imimmaan wal gaha jedha seenaa. Haadha tiyyatu ana hojjete, wayita barsiisaan hamilee cabsee mana barnootaatii na ari'e isitu hamilee natti godhee akkan nama kana ta'ee as bahu na taasise. Booda kaampaanii guddicha addunyaa kanaa uumee, mabraatii ifaa har'a addunyaan ibsatu tanaa miti. Kalaqa 1092 addunyaa kana dhiisee dabre. Mabraatii qofa hin qabsiifne, dhakaa baatirii isatu hojjete, makrafoona nu ittiin haasofnu isa hojjete, maayikii jechuudha. Makrafoona haasawu ka sagalee guddaa kana isatu hojjete. Piriintara waraqaa baasu ka koppii isin agartan san isatu hojjete. Isa immoo inni hojjete? Haadhatu hojjete isa immoo. Gatiin kee kaleessa kana ture. Dhiira oomishuu. Har'a viidiyoo Tiiktookii kosmootiksiin haarofni kamtu seenee, kopheen haarofni kamtu dhufee, anummaan bilbila aayifoonii yoom qabadhee of argaa. Wayita gaggaragaluu eegalu namni, wayita qaroominni uummata tokkoo gaggaragaluu eegalu, namni gaafa ofirraa bahe bar dhimma ummataa lafa kaa'ee, akka amma dargaggoota keenya hedduun agartu mataa keessa dhiisanii gubbatti xiyyeeffatan. Qibaatii jijjiiruu, filuu. Addunyaan gaafsan kuftee bar gaafa mataa keessa dhiiftee gubbaa kana filuu eegalte, gubbaa tottolchuu.